baay'ee gaarii garuu waan isin jedhu baay'ee of eeggannaadhaan socho'a. Dogoggorri tokko akkanuma. Dhiifama naa godhi please. Mee bakka kiyya bu'iitii ilaali. Osoo si ta'e maal gochuu dandeessa? Nama jaallatte tokko guyyaa isaa eeggattee jaalala kee itti ibsachuudhaan ala homaa wanti biraan jiru. Osoo si ta'es kanuma gootaa jechuudha. Amma waa'ee keessan dhiisaati mee dhimma koo maalirra keessan maal? Haala jiru hundumaa qorannee jirra. Miirani siif qabu haala inni irra jiru hunda qorannee jirra. Siifoo sarpiraayiz gochuun barbaada jedhee akkan si faana ta'u godhu. Kun akkamitti ta'a Amiin? Obboleettiin baddee ati guyyaa dhaloota kabajaa yoonaan jedhe maal jedha? Hiriyaa kiyya tokkotu sagantaa wayii qaba ture. Achirratti kophaa koo deemuu hin barbaanne. Si waliin deemuu barbaadeen ture. Hin beekta si waliin deemuun anaaf kabaja. Obboleessas immoo si malee hin qabu. Waan miiluun naa bilbilta si akkatti irrifadha. Tarii miiluun deebitee dhufaa jirti ta'a. Kanaaf yaada kee keessa dhufte. Horsiifanii fadaadoo fidii kottu waan itti mun qabanaan jedhee naan jedhe. Maallatti maree maalii naan qaba? Moo erga yoomina waliin walgahii taa'in? Akkan shakkutti garuu adaada waa'ee miiluu waan nutti munatti fakkaata. An garuu baay'een dhiphachaa jira. Maaliif? Waa'ee firootikaa firoo muufatee yoo yaada keenyatti waliif hin gabatee yoo jedhee. Firoo sirriittaan beeka baraan. Firoon nama qajeelaa, nama jaalalaati. Rosa. Maalini numaa keessummaa? Araara? Boollatti gad araarame. Dheengadda jireenya ilmoo keetii qileetti darbatti. Na arrabsaa jirta bara. An dubbii kana keessan seenu. Dhiifama naaf godha. Yeroo as gabu. Keessummaan keenyas kunooti. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan hammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Adaat. Hundi keessan nuti asgabbaa. Namoonni asitti walitti qabamne hundi keenya namoota gurguddoo fi dubbii qalbeeffachuu dandeenyudha. Garuu warra sagantaa addaa isiniif qopheessine waan ta'eef agadhuma sagantaa keenyaatti tasgabbaa nu dhaggeeffadha. Keessummaa addaa isiniif qabna. Keessummaa keenya sana agasinii fi afeerrutti agadhuma sagantaa keenyaatti meeqa. Keessummaan keenyas kunooti. Hundumaa kan balleesse ana. Kan jireenya kee balleesse jeeqee ana. Kan si salphise ana. Kan eenyu ol immoo miidhame kopummaadhaan olii gad jaanjaa jiru ana. Firoo kun ifama na godhe. Ifama na godhe firoo. Homaa dubbachuun sirraan eegamu. Jaalala naaf qabdu argeera.
Meeluko. فمنا Ati balleessa homaa tokko iyyuu hin qabdu. Ati nama qulqulluudha meelu. كسمتي فروكو فمنا اللي صار Ati waan balleessa hin qabdu. مالو Ati nama qulqulluudha meelu. لك جوليكو سلتشو كيسر كل بلس انا تبلس انا بلس انا تقلسني قلسني صادرو نتبلس انا تدغغور اكن سير دلكو يفما انا كاسفت كنت مداكم بيسوالات سجلين كيكم صوبنا اتفاق سبع كلكم يسجرا قلس اكن امو مفنا قلس ادادو ناچ فرو يفهمن أقول أنس برجراجو بادوس وأنا سيقول إيه ما أنا قابسيسا أنا تبلس أنا تصوبي أنا تجريني كي بربدي السفرو Meeluko ati balleessa hin qabdu. Ati nama qulqulluudha na amani. فروكو ما نوقف ما ناجسيرا فولي كنا مفروس يادي فروكو دائما كيو كراكو تيتو جوسي يادي Daa'ima. Daa'imni kun kan kooti. Angeeti dhiifa manaa godhi firoo. Kan qotuu isaa maaliin amanuu danda'a? Firoo. Angeeti. Kan angeeti. Maaliin amanuu danda'a? Yaadataa firoo guyyaa kutaa ciisichaa keessatti tuumboo dhufte sana. Eeyyee sirriitti yaadadha. Gaafa sana dhulfaa'u koo bare. Rifadheen dhugaa uumame amanuu dadhabeen si soobee firoo. Maaf na sobdee meeluko? Maaliif na sobdi? Siinanoo maaliif kan kooti jedhee natti dhaadata? Kan isaa dhiisi firoo. Ani garuu diina korraan dhulfaa'ee jedheen gubadhe. Keessi koo sobaan guutame. Diina korraa akkamittan ulfaa'aara. Kan akkamittan fudhare. Ammoo meelu. Onneen kee akkamitti dhiifamaaf qophaa'e? Firoo amma waan hundumtuu soba ta'e qaba. Abbaan kee abbaa koo najjeesne firoo. Inumaayyoo abbaa kootu. Eessuma kee obboleessa abbaa keetii ajjeese. Abbaa kootu kana godhe kan ammoo adaadaa koo ishee baadiyyaa jirturraan dhagee. Maal Ati immoo soba dhiisee har'umallee dhugaa dubbadhu. maal seenaa akka kana meelu? Seenaa sobaa jiraachaa turte jireenya sobaa jiraachaa turte ammarraatti. jaalladheetiin miti booko natti fakkaate dhadhamu dogoggora koo bareedu maaloo meedhu koo kana naan jedhe dhiifa manaa godhe dhiifa manaa godhe Firoo koo dhiifa manaa godhe. Meelu. Si kiisuun barbaada. ilma kootti Carraanaa ati kennee cubbuun qabdu atis cubbuun qabdu dhiifa manaa dhala keenya guddifannaa firoo. Meeluko. Onnee korraa dhiifama si. Dhugaa.
Fogo. Arittico. Fogo sin jaalladha. Ana Jogo. Halo. Oh, siifu akkam? Naguma akkam intala too? Maal? Yaa galata kee. Yeroo ilaali har'as wanta tokko irra deebiin sitti mala. Ana obboleessan qabu. Hiriyyaan qabu. Akka obboleessaan akka hiriyaatti nama nabdadhu nama hin qabu si'edha yeroo meeqaan meeqarra deebiste mee. Ati garuu bakka sanatti argamaa jirtu. Eenyummaa keessa sirrii rakkina koo keessatti si argaa jirtu. Siinan, ati waan barbaadde naan jechuu dandeessa. Garuu mee maal gochuun danda'ame natti? Maal gochuun dandeessa? Yoo xiqqaatti naan bilbiltu. Bilbiltee natti hin dubbatu turte. Meen jedhu. Yaa Rabbi galata kee ishoo talata ishoo. Baga ijji nagaa walisin argeen talata. Ishoo baga gammadde. Baga ijji nagaa walisin agarsiise. Ishoo. Yaa Waaqi, yaa Rabbi galata kee anis akkanumatti nafne. Ishoo yaa Rabbi. Galata kee yaa Waaqi. Imaan abboleetti kosna nyaachise. Ishoo. Yaa Rabbi meeqa qabda ati. Ishoo. Bilbila yoo naa bilbilte gaa ture bi. Maal gochuu dandeessa mee natti himi? Dhaqxee lola kaasuudhaaf immoo nagaa buusuudhaaf? Siinan sitti immoo amala haaraa fidaa jirta. Kun immoo si fayyada. Jireenyi tokko erga hin eegallee dhiisutu wayya jedheetan yaadaan kan qotti. Ilaa dogongorri ati har'a uumtu baruu gatiitti kaffalchiisa. Moo gatiin kee haa baduu dheessin arrabsu baru. Kana caalaa gatii maaliin baasaan? Mee yaadi? Haadha manaan jaalladhu namni narraa fudhate. Mee kana caalaa gatii maalii baasu? Mee hankeetu namni sarraa fudhate maal taataati? Siinaan ilaa akka yaada kiyyaatitti ana obboleessa keessa dhugaadha. Waan boru jireenya kee keessatti fayyaduu danda'u irratti si cinaan naabbadha. Isa boru jireenya kee diiguu irratti garuu si cinaan naabbadha. Naabbatiin itti dhiisi namni si kadhachaa jiru. Silama maal gochaa naa gochaa jiru? Mee amma si wajjin baay'ee haasa'uuni mataa of dhukkubsuudha. Ka'ii gara manaa deemna. Ani mana hin qabu. Ati mana qabda deemuu dandeessa. Maal jechuudha? Anasumaan turuu barbaada. Ati turuu barbaadda miti? Anis hin deemu. Asii buluu dandeessa sir yoo barbaadde.
Mooni. Oliyaad. Maaliif na hubatu as? Ani mas hubadheeraam sinna hubachuu dadhabe. Utuu na hubatte immoo yeroo hundumaa bilbiltees nan jettu naannoon jiraadhu dhuftis baarrii kora dhaabbattis nan jettu. Maalan si jeeqa Mooni situ na hubachuu dadhabee bar. Yeroo darbee xiqqoo ishee miira kootu fudhadhamee bakkuma teessutti si dhiisee addi buufattee. Kanaaf jaarsa biddeen inni raarrafatti ture. Hin qoostame. Obboleessa kee ta'uu irraa fakkeerta jechuudhaati. Mee kan keenya dhiisi rakkoo qabu. Garuu ani waan hin jedhu. Wanti jalqabdee kun na milkaattee yaadda? Yeroo ani waan hin milkeessine hin jalqabu. Ni yaadataa guyyaa sana. Guyyaa kan jaalatte eenyu naan jette. Amma waan hin taane haasofte akkati yeroo koo fixuun barbaadu. Hin dandeessaan naannoo koo gadhiisiitii deema. Mooneet ani yeroo kee fixaan jira? Maaf nan hubattu ati? Waan an jalqabe immoo akkan galmaan ga'u sirriittan beeka. Parsantii 100 akkan milkeessu sirriittan beeka. Siinaan, ani garuu siifan sodaadha. Maal sodaadha? Rabbi si haa gargaaru waan gaafa. Nyaata baay'ee bareedaadha. Wantan siin jedhu dhagee. Kana dura kan jaalattu eenyudha? Nama jaalattu natti mi'annaa naan jettu lakkii sitti himuu. Akkasumatti osoo keessa kootti qabadhee raadhe arras hin dhabu ture. Mooneet silaa guyyaa guyyaan ija kee keessa ilaala ture. Har'a garuu atirree narraa fagaatteetti. Oliyaad. Kana booddee waa'ee jaalala keetiis waa'ee maal keetiis haasoo hin barbaadu. Hin dandeessa yoo ta'e kana booddee bilbila korratti akkan bilbilee naannoon jiraadhu illee akka ta'e jettu hin barbaadu. Amma wanti tokko wanti sodaachisu hin jiraatan yeroo isaa. Mana kana keessa. Mana kana baay'ee jaalladhaan beektan. Maarree. Nyaati isaanii nyaata waan ajaa'ibaati. Mooneet na hubadhu. Na dhagee. Na gadhiisi. Na dhagee. Ala nan deema rakkoon qabu. Garuu immoo siifaa bal'atu wannu. Ani har'as ta'e yoomiyyuu chaadha. Waa'ee kee yaaduun dhiiste. Oliyaad. Garuu immoo na dhagee. Ofii keetiif kan nagatteetii deemaa jirtu. Balleessaa kee bari. Oliyaad. Kana booddee dandeessa yoo ta'e bilbila korattis lammaffaa akkan bilbilee naannoon jiraadhu illee akkati geessu hin barbaadu kana booddee. Na dhagee. Inni baay'een jaalladha. Baay'ee isaanii Dureen nagaasheeti. Dureen nagaashee. Na gadhiisi uff. Mooneet na hubadhu. Hello Sivan. Hello Sinan. Angkat sini jadi.
Si, ati sorra lafa ol ka'ee ililchee akka walitti reebee meelaalaa kennan keessa jirtameti siifan. Maal jechuudha sinaa? Amma dhimmi kun na laallataa sin ga'u? Meelaalaatiin natu gorsaa jireenya mataa ishee ofii isheetii balkan isheen gaggeessitu kanaaf ani gorsuun hin danda'u. Karaa kana deemii eenyu faana jiraadhu jechuun nan danda'amu? Na dhaggeeffadhu siinan. Na dhaggeeffadhu. Ilaali. Gatiin meelaalaatti baasee waan ani isheefte hunda isaanii beektu. Hunda isaa beektu waan ani isheefte. Atiif adaadoo garuu siniinnisu waan salphaatti siniinnisu akkasan itti fakkaanne ni siinan. Sitti immoo sinaan na dhageessa? Dhimmi meelaalaa malee anaan miti kan ilaallatu. Atis taanaan kana booda natti bilbiltee nan jeeqin. Dhageessaa sinaan. Meelaalaatiin gorsee eenyu faana ta'ii isa kana faana ta'ii jechuun hin danda'amu. Atis beekta meelaalaan durumaanuun akka nan dhageenye. Kanaaf dhimmi kun nan laallatu atis taanaan bilbiltee nan jeeqin anaan waan ilaallatu hin qabu. Na dhaggeeffadhu laa maallaqaanis ta'e maaliinis ta'e waan isaa gadi ta'e hin qabu. Wal arginanii bisin immoo. Waan barbaadde gochuu dandeessa. Kana booda dhimmi kun anaan nan laallatu. Gantuu qofti. Sina maanan dhiistooti. Ish. Naasoftaa sayyuu. Thank you. Maina dadhabsa heerammaa. Gamu. Jiisa waan geeftuu danda'a. Sodaas natti naqaa. Maal sodaata? I don't know. Hormoonicha fakkaata. Qoomee nan dhufa. Tole. Suutadhe. Dhufu. Firoof meeluun kan duraanii caalaa jaalala isaanii baay'ee waan cimee natti fakkaata. Akkam? Eessayyuu yoo deeman wal malee hin deeman. Achis deeman eessas deeman waluma fudhatan deemu. Waaqayyo isaan haa gargaaru. Mucaa siinaan jedhamu sana garuu baay'ee sodaadhaa fi beektamti rooba. Siif kana booddee maal fideetti? Waan hunduu akka duraanii miti amma kana. Dur nu boodaan waanta hojjetamaa turan hundi isaanii iccitii turan. Gaabbeeraa nan deebi'aa jechuun bilbiltate balbalisitti cufameera. Dhageessaa siinaan. An jireenya kee keessaa ba'eera. Jireenya koo keessaa ba'e. Jireenya nagaa jiraachaa jira. Milaala. Waan tokkoon jedhatteenaan waan gadheetu lafa kanatti dhala. Onnee sanaaf ulfaate. Rakkoon qabu kun hojii keenyadha.